Akkam jirtu ijoollee, Dora Mishuu keessan kana. Bineeldota jaalattuu? Bineeldotan dinqiidha. Guddinaa fi bifaan adda adda. Gariin gurguddaa, gariin shishiqqoo, gariin rifeensa qaba, gariin kolfa qaba. Bineeldotan bakka hundatti argamu. Baay'ee wantoota irraa baranna. Bineeldota dinqii tokko tokko barachuuf qophaa'aa. Koo deemna. Jalqaba lafa ilaalla. Woo, leenconni jabaa fi ija jabaadha. Leenconni garii pride jedhamuun jiraatu beektu. Pride akka wal nyaachisanii fi wal eegan gargaara. Itti aanu qeerransa. Qeerransoonni hiddi qabu. Qeerransoonni hundinuu hiddi adda addaa qaba. Akka quba keenya qeerransoonni lama wal fakkaatan hin jiran. Itti aanu hoolota haa ilaallu. Hoolotota gurguddaa fi jaalatamoodha, garuu of eeggannoo baay'ee jabaadha. Hoolotota damma baay'ee jaalatu. Mi'a bineeldota lafaa keessaa kamtu caalaatti isin jaalattan? Samii haa ilaallu. Simbirroonni ol ba'uu danda'u, baallee bareedu qabu, shuudiin baay'ogeessadha, dubbachuu illee danda'u. Shuudii sanaaf akkam jechuu dandeessu? Wow! Re'een ija baay'ee cimaa qaba, hantu xiqqoo fagoo irraa arguu danda'u, tuqaa simbirroota shishiqqoodha, duubaan balali'uu danda'u, dinqiidha. Simbirroo kamtu waliin balali'uu barbaaddu? Bakka dumaa, galaana, dolfinoonni taphataa fi jaalatamoodha. Shi'eeffachuun walitti dubbatu. Akka dolfinotti shi'eeffachuu dandeessu. Sharkoonni ilkaan baay'ee qabu. Hin sodaatina, galaana qulqulluu gochuuf barbaachisoodha. Farda galaanaa baay'ee dinqiidha. Abbaan farda galaanaa hanqaaquu isaanii hamma isaanii dhalatanitti baata. Wow! Abbootiin baay'ee gaariidha. Uumamtoota galaana keessaa kamtu caalaatti isin jaallattan?